Sagalee hawaasaa Oromoo Da'awaa TV. Da'waadha qopheessaa. Ilmii dadabarsaa. Tawxiida burrisaa. Shirki dhabamsiisaa. Tawxiida burrisaa. Shirki dhabamsiisaa. Sagalee Islaamaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dachaane daawwattoota keenya, akkuma dubbannee dabarre، وقد سأل معاذ بن جبل. معاذ بن جبل kun صحابي جليل، صحابaa guddaa tokko saxaabaadha. Inni hedduu gaafii gaggaafachuu fedha. Gaafa garii fitinaarraa gaafataa, gaafa garii kheyriirraa gaafata, gaafa garii sharriirraa gaafata, gaafa garii maaliin firraa je'ee gaafata, gaafa garii maaliin jannata seena je'ee gaafata. Duuba فقد سأل معاذ بن جبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergama Rabbii gaafate har'a معاذ بن جبل. Maal je'een? عن عمل يدخله الجنة ويباعده عن النار. Yaa ergama Rabbii, dalagaa hogguun isii dalage kallattiin jannata seenu, ta sababa isii dalaguutti Rabbiin ibiddarraa na baraaru yookaan na eewalu mee naa himii jeen. Nabi bira gattaa'ee gaafate. فاستعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin, ergamaan Rabbii, ergamaan rahmataa, waan inni gaafate tana waan guddoo tahuu galeef dubbii san guddifate. San booda duuba nabiin صلى الله عليه وسلم ni je'een: إن هذا، wanni ati na gaafatte tun، ليسير على من يسره الله تعالى عليه. Nama Rabbiin irra laaffisetti hedduu laaftuudha. ولكنها، akkaataa immoo kabajaa isiin guyyaa qiyaamaa namaa argamsiiftu yookaan sababa isiitiin kabajaa guyyaa boruu namaa mirkaneessitu yoo laalle, isiin hedduu guddoodha jee nabiin صلى الله عليه وسلم. وأرشده إلى الإتيان بهذه الأركان الخمس. Arkaana shan ka islaamummaan irra gad dhaabbattu isii san dalagee akka dhufu gaafate jechuudha. Isii tana dalaydee dhufuun guyyaa qiyaamaa jannata akka seentuuf waasiidha jechuudha. Bal sahaabticha biraatiitu dhufee nabii gaafate. Yoon salaate, salaanni guyyatti narratti waajibaa meeqa je'ee gaafate. Salaata shanii. Dhugumaan shanii hi'ee shanii. Akkas taatu shanan irra waan biraan ida'uu jeen. Nabiin صلى الله عليه وسلم akkasitti dhugumaani namni kun waan je'e kana yoo dalagu taate dhugumaan milkaawe jee nabiin صلى الله عليه وسلم. Saniif milkiin arkaana shanan islaamummaatti hidhaadha. Beeynamaa namni gariin ibaadaa yookaan salaata irraa laaffataa, ni laaffisaa, waan laaftutti ilaala. ولكنه، isiin bu'ura yookaan asaasa hidda ibaadaati. Isiin jabaannaan ibaadaan biraatis guyyaa qiyaamaa isii faana dhufti. Yoo isiin jabaachuu baatte, isiin yoo laaffatte, isiin akka malee yoo taate, khasaaraa biraatiitu dhufa jechuudha. ولكن obboleeyyan kiyya, salaata salaatuun yookaan soomana soomanuun namni jannatan seenu. Nabiin صلى الله عليه وسلم jannanni Rabbii qaalii tahuu hogguu himu, nam tokkolleen dalagaa isaatiin jannata seenuuf hin jiraatu jee. Sahabaanni rifatan. Halkanii guyyaa ta'abu jiranii gaa, jihaada godhu jiranii, salaatu leeylii salaatanii, salaata duhaas salaatanii, soomana isniinaa fi khamisaas soomananii, gaara bahanii qoraan guuranii gurguranii sadaqatanii. Jannata san bitachuuf wanni isaan hin goone hin jiru. ولكن. Nabiin sallallahu alaihi wasallam jannanni Rabbii qaaliidha. Nam tokkolleen dalagaa isaatiin jannatan seenu. Bima'naa dalagaa teetii fi qananii jannataa san wal cinaa qabdee yoo laalte waan walit deemuu miti jechuu, dachii fi samiidha. Duba sahaabaan rifataniiti, walaa anta yaa rasuulallah, atillee immoo yaa ergamaa Rabbii jedhaniin. Duba Nabiin sallallahu alaihi wasallam walaa ana jedhe, anilleen dalagaa tiyyaan jannatan seenu jedhe. Beeynamaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam, Aishaan radiyallahu anhaa hogguu himtu, inni halkan salaatul leeyliif hogguu dhaabbatu hamma hirphisaa i'itooytee dhodhootu takkatti dhaabbatee ibaadaa godhataadha himte. Haati teenya Aishaan radiyallahu anhaa. Akkas tahu wajjin anilleen dalagaa tiyyaan jannata hin seenu jechaa hime jechuu Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoonii fi Rabbiin rahmata isaa keessa na neqe malee jedhe Nabiin. Akkasi nam tokkolleen dalagaa isaatiin jannata hin seenu. Laakinnahu ni seena. Maalii ni seena? Rahmata Rabbiitiin seena jechuudha. Akka dalagaa isaatiin hin seenu jechuudha malee dalageeti hoongawa jechuu miti. Akka dalagaa isaatiin qixa dalagaa isaa saniin hin seenu. Inni haanillee dalagu Rabbiin rahmata godheefiiti akkasitti jannata neqa jechuudha. Yoo walitti garagalchinee dubbii tana laalle, umriin namni asirra addunyaarra jiraatu gabaabduudha. Umriin ammoo jannata san keessatti namni qanani'u hedduu bakkatti dhaabbattu hin qabdu jechuudha. Saniif qananiin bakkatti dhaabbattu hin qabne sanii fi ta'amni yeroo gabaabaa ka ati asitti goote tokkoo miti. Tokko ta'uu illee hin danda'u. Illaa haa ta'u garuu rahmanni Rabbii bal'aadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmatullahi qariibun min almuhsiniin. Warra akka waan laalee ijaan arkuutti Rabbi gabbaruuf rahmanni Rabbi hedduu dhihoodha. Dhihoo waan taatee jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata isaa san ni naqa jechuudha. Warra shari'aa Islaamaatitti dalagu hundasii, warra ergamaa isaa hordofee waan inni itti dalage dalagu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata ni naqa. Nabiin sallallahu alayhi wa sallam akki jedhan, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa jedhan. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna illaa man abaa jedhan. Cufti ummata kiyyaa jannata ni seenan illaa man abaa, nama dide malee. Qaaluu waman ya'ba yaa rasuulallah. Sahaabaan rifatanii egaa jannata itti yaamamaniituma namni didu dhiiroo jira jechuuf, waman ya'ba yaa rasuulallah, jannata seenuu namni didu ka akkami jedhanii gaafatan. Qaala man axaa'anii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa jedhe. Namni qaalii tiyya godhe jannata seene. Kammoo qaalii tiyya dide abadan jannatan seenu jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu al-Bukhaari, hadiisa Bukhaariitu odeeyse. Warra jannata seenu nu haa godhu. Ibaadaa jabeeysuun, qaalii Rabbii godhuun, ibaadaa jabeeysuun barbaachisaadha. Lubbuu tee nagaya godhuuf addunyaa irratti, raahaa lubbuu teetii fiduuf addunyaa irratti, waswaasaa fi anfariira firraa hambisuuf addunyaa irratti. Aakhiratti hisaabaa miizaana firra saplisuuf. Ibaadaa jabeeysuun azaaba irraa if bituuf, siraax irra nagayaan bahuuf, niyyaa Rabbitti if tolchuuf ibaadaa jabeeysuun barbaachisaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannaatul firdawsi nuzulaa jedhe. Warra amanee gaarii dalage, iimaana qabatee fardii sunnaa ka dalagate, kaanat lahum maadiin abbare Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif sabattee jirtii, jannaatul firdawsi, jannata firdawsiitu isaaniif sabatee qopheesseefii jira jechuu. Warra waan akkasii dalage, iimaana qabaatee fardii fi.